Ayee barnoonni keenya kanarraa waa'ee endocrine glandaa. Endocrine glandaa jechuun our body can be grouped into two. Inni kun endocrine glandaa jechuun bakka lamatti qoodama. Inninis endocrine fi exocrine jechuudha. So endocrine jechuun endocrine is what's then endocrine? Endocrine means not ductless. Listening in the number. Exocrine jechuun ujummoo qaba jechuudha. Ujummoo jechuun tuubboo jechuudha. Half duct many in number. Exocrine glands release this section into that duct or tube which the carrier to target organ. Kana jechuun exocrine gland jechuun inni karaan inti xuraawaa ittiin firraa baasu jechuudha. Sweeting example jechuudha. Examplein isaa sweeting jechuun ni urgu jechuudha. Akkasumatti maamaalii, saliivaa, gororufaa jechuudha. Akkasumatti illee nama. Inni kuni example exocrine glandaadha. Eenyu faadha? Yoo fide glandaa taate jechuudha. Glandaa jechuun this glandas means this hormone jechuudha. Hormooniidha jechuudha. So endocrine gland jechuun release this secretion. Endocrine maal oomisha? Hormoonii. Hormooniin kun directly into that blood. Hormooniin endocrine oomishu kun jechuudha. Laal produce godheeti eega oomisha booda gallakkisa jechuudha. Eessa gallakkisa? Kallattiidhaan dhiiga keenyatti makamaa jechuudha. Endocrine system is the system of the gland which produce inni kan produce godhu that chemical. It is called hormone to coordinate our body. Akkas jechuudha. Inni endocrine kun kan sistemni inni itti hojjetu jechuudha. Sistemni isaa gilaandaadha jechuudha. Gilaandaan kun kan inni ittiin oomishuun keemikaala jechuudha. Keemikaalli inni qabu hormoonii jechuudha. Keemikaalli hormoonii inni qabu coordinate jaam jechuudha qaama keenya. The most hormoonii irra caalatti hormoonii yeroo mala affect certain tissue. Hormoonii yeroo mala kan inni miidhu tissuedha jechuudha. Tissue or organ qaama namaa jechuudha. Organ. Then can act very rapid but often their effects are slower and longer lasting than the result of the nerve control. Inni kuni kan baay'ee godhu akkasumatti illee nervii adda addaa control godhuudhaaf to'achuudhaaf ni gargaara jechuudha. So pituitary glandaan jechuun maal jechuudha? Wherein it found in that brain jechuudha. Garaagaraatiin master glandaa jennee beekna jechuudha. Pituitary glandaa. It is a size in the pea size jechuudha. Pea size boca isaa jechuudha. Boci isaa pea size fakkaata jechuudha. Then attractive name. Garaagaraatiin akkuma jedhe the master jechuudha. Master or control of gland jechuudha. Main role the section different hormones that control the secretion of the hormone jechuudha. Inni main point yookaan tayyaan inni cimaan hormoonii inni produce godhee eegas booda control godhe jechuudha. Control section of their hormone. Other role kan ta'an immoo coordinationiin jidduu narviitii fi hormoon sistemii san control godhe jechuudha. Eegas booda thylakoid glandaa jechuun it is the founding in the neck. It use kan inni fayyadamu iodine jechuudha. Iodine. This form duct to produce toxin kana produce godhe jechuudha. Inni kuni bara 2017 qormaata irra dhufee jira. Okay. Toxiniin kan inni control godhu metabolic rate of our body jechuudha. How thickening the substance at building up and broken down godhe jechuudha. Metabolic kana
caccabsu jechuudha. Eega caccabsee booda how much hammam takka oksijiinii hammam takka tissue keenya keessa jechuudha use and how that brain of insect growing child develop. Oksijiiniin tissue qaama keenya keessaa akkasumatti illee sammuu keenya keessa baay'ee takka guddatu jechuudha. So if orientative thylakoid it make too much toxin. Toxinii produce godhe jenne thylakoidiin toxinii produce godhe. Metabolic start to go very fat. Metabolikiin start jechuun pirootiinii adda addaa jechuudha. Akkasumas illee faatiin cooma. Luus godhe jechuudha. Maal luus godha? Ulfina qaama namaa